Ayyee dhaggeeffattoota keenya harka fuunee akkam nagaa jirtu guyyaa har'aa kana immoo keessummoota lama dargaggoo lama qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Dargaggoon ani qabadhee dhufes na bukkeetti argamanii mee kallattumaan isaanii wal baraati. Har'a immoo tapha addaa tapha bareedaa tokko qabannee isinii dhiyaannee jirra. Karaa tapha kanatti ce'uun dura dargaggoota kanaa wal nu bara mee isinirraa kaana. Galatoomii maqaan kan koo Naggasaa Waasiin jedhama. Kanuma keessummaa nu godhatanis nu yaamu keessaniif guddaa galatooma. Eshi guddaa galatoomii Naggasaa Waasiin. Tole anis dargaggoo Fayyisaa Nugsee jedhama. Egaa guyyaa irraa kana tapha adda addaa waliin dabarsuudhaaf sagantaa kana nu kennitee asirratti nu yaamu keetiif galatoomii jenna. Eshi Fayyisaa Naggasaa guddaa galatoomadha. Guddaan isin galateeffadha. Irra deebuudhaan guyyaa irraa kana dargaggoon lama keessawoo dargaggoon lamaan kuni ogummaa gara garaa qabu. Dhugaa dubbachuuf aartii keessatti illee shoora guddaa taphachaa akka jiranii guddaa galatooma waamicha kiyya kabajanii asitti argamu keessanii fi har'a jalqaba tapha wayitii taphni kun immoo walumaan kan laallu ta'a. Carraan asitti qophaa'ee jira gaafii fi deebiidha jechuudha. Fakkeenyaaf carraa sadiitu qophaa'ee fi isaafis sadi gaafii inni kaase isatu deebisa. Gaafii Naggasaa kaase immoo Fayyisaatu deebisa waan ta'eef walumaan eegallaa gaafii tokko tokko nu kaaftu jechuudha. Tokko nu kaaftu. Carraa gaarii. Carraa gaarii isin haa ta'u jedhee jira. Carraa gaarii isiniif haa ta'u. Carraa gaarii eeshi eenyurraa inni eegalaa Fayyisaan gaafii itti fufi. Tole carraan kaase keessaa gaafii baay'ee bareedaa ta'e tokkotu nagahee gaafachuudhaaf jechaadha. Deebisuudhaaf ulfaatee salphatee beeku gaafichi. Gaafiin ani fuudhe carraa kanarratti sagalee fardaa dhageessisiidha. Inko falte moo sagalee fardaa dhageessisa? Kan daa'imaan taate? Taane. Engaa akka barbaadde si deebiseera. Garuu sagalee fardaa illee waan ta'e sagalee ilmayyoo ta'uu danda'a. Naggasaa naannoo kan jammarri hin jiru. Jirti garuu walitti Fardi maal jedhama? Fardi maal godhamee fardi? Ni mimsa. Ni mimsa mitiree? Sagalee fardaa dhageessisu kun ni mimsi akka fardaatti. Ni mimsa waan ta'eef inni garuu inni mimsine. Jedhee malee jechuudha. Jedhee dhaabee. Faradoota walitti hin dhiyaannu kanaaf. Eshi Naggasaa mee qabxii hammam kenninaaf kaa? Walakkaan hin gaamii? Walakkaa itti baay'achaa haa ta'u. Walakkaa. Qaalessiru. Walakkaa argateera Naggasaan. Eshi Naggasaa gaafii keetti fufi. Tole kan koo carraan nagee gaafiidha. Haaloo akkana hin baane. Gaafiin nageessi akkana jetti. Harreen hangamitti dhalti? Harreen hangamitti dhalti? Ji'a. Guyyaa isaati. Hagam dhalte harree takka Hangamitti dhalti? rimaa qabatte rimaa dhamaate. Rimaa qabdee guyyaa meeqa keessatti dhalti? Guyyaa dhama ji'a waggaa. Ji'a moo waggaatti qo'e meeqa ta'edha harreen? Qottee duudaa keessa gaafiin kun qottee duudaa keessa jira. Ta'uu deebisaa ta'u. Ji'aatti dhalti harreen daftee dhalti. Oolan jedha jira. Maaltu beekama? Oolan jedha. Oolan jedha. Haala fakkeenya fudhaman harreen waggaatti dhalti. Argatee jira. Harreen waggaatti dhaltee sirri. Waggaatti dhalte argatee jira. Argatee barbaachisaa jechuudha. Eshi Fayyisaan guutuu argatee jira jechuudha. Guutuu eshi carraa taanu kaasa. Tole. Kanaasuma goonu. Jarma kana godhaase. Waaqayyo namatti dhiyaadhu kan. Eshi Naggasaa gaafii itti fufan. Tole. Ana. Itti fufee. Dhufuufeeshi. Itti fufee Naggasaa. Tole. Carraan nagee baay'ee bareedaadha. Innis sirba Alii Birraa keessaa tokko sirbii jedha. Ogummaa isaa kanallee xiqqoo ni ulfaatasi. Keessuma jirras yaa jennu. Alii Birraa gaa sirboota hedduu hojjetee jira. Isa keessaa tokko jedhame. Amma dandeessu nu jettaa jechuudha guutuu isaallee ta'uu baatu. Waamichaafillee hin ta'a. Gaafii baay'ee daran ulfaataa na gaafatte. Laakki gaafii miti anuma jalatti fakkaate. Lakki. Isa. Isatu gaafata. Isatu sibsira.
Kanaaf Alii Birraa Dooktar kabajamaa Alii Birraa weellisaa baay'ee guddaadha, baay'ee beekamaadha. Hojiin isaa afaan keenyan yaaluun xiqqoo waan ulfaataadha garuu kabajuma isaatiif jecha yaali. tokko yaala jechuudha. Nindeema biyya feeteen naqaa nindeema biyya feeteen naqaa gara beeteen baa laga feeteen cehaa deebi'ee arguudhaaf ija ishee bareedaa deebi'ee arguudhaaf ija ishee bareedaa. Boonaa fi ganni arfaasaa fi birraa. Wanti kun akkamii namticharraa fudhachuuf moo? Baay'ee bareeda, baay'ee bareeda. Baay'ee namatti tola. Kanaafuu guutumaan kennaaf. Guutumaan kennaaf. Eshi gaafii keetti ofuuf Fayyisaa. Tole har'aati sagalee bineeldota dhageessuudhaan qabamteerta. Maallaa moo? Kan duratti bineelda manaati. Amma immoo kan alaan nutti fakkaate. Sagalee leencaa. Leencaa. Garuu bini beekte yoo akkama kennu. Leencuma sanuun beeku. Argitee beektaa garuu? Argitee beektaa? Suuraadhaan argeera garuu. Suuraadhaan. Leenci garuu maal jedhama sagalee wayi jedhama. Sagalee leencaa. Leenci akkam jedhama. Amma fakkeenya harreen ni alaaka. Ni alaaka. Leenci maal jedhama wanta akkasii tokko ni jiru. Leenci ni baruudha. Leenci ni baruudha. Argatee. Leenci ni baruudha. Baroodi ka. Akkamitti baruudha? Amma gaafiin isaa sagalee leencaa dhageessisiidha. Ni baruudha hoo jenne gaa baruudu sun. Akkas jedhanatu. Argateera. Yaalee jira. Naannuma kana. Ni baruudha. Garuu sagaleen sadeenuu adda adda. Leenca daa'ima leenca gaggeessa leenca jaalata. Eshi guutumaan kennaaf yaalee jira. Guutumaa. Eshi gaafii carraa sadaffaa qabxoo kan ishee dhumaa. Tole. Sadaffaa. Argatee Hin beekamu waan ta'eef. Eshi gaafii Fayyisaa gaafadhume. Tole. Ammalleen sagalee bineeldotaa keessaa baateerta gara nama kabajamaati sanuu akkuma gaafii duratti na gaafatte weellisaa keenya beekamaa fi kabajamaa Hacaaluu Hundeessaa wareegamaa mirga saba Oromootis. Kanaaf sirba isaa keessaa tokko nuuf jetta jechuudha. Inni ulfaata baay'eetti. Waan jabaadha. Si deeggamna duuba. Baay'eetti ulfaata maaliif sirbichi isaa baay'ee kan uummata keessa jirudha. Hunda isaa uummanni nu caalaa beeka jedhee yaada. Akkasumas immoo anis isa keessa uummata keessa isuma tokko. Sirbichi isaa baay'ee ulfaata. Kam jedhee akkan ibsu hin beeku. Jabaadhu yaali. Yeroo keenya Kan nu beeknu Yeroo si gargaaruu danda'a. Yeroo keenyallee deemaa waan ta'eef. Maasangamaa lafan baatu, maasangamaa lafan baatu, galbaa facaafata taati, talbaa facaafata taati, tokko du'ee tokko hin gayu, walga galaafata taati, walga galaafata taati, eemulee yaa garbachiisaa, waan ofii maaltu gadhiisaa. Eemulee yaa garbachiisaa, waan ofii maaltu gadhiisaa. Galatoon. Si deeggarraan dhiifnaa. Guutuma kenninaati. Hojjeteera. Gaariitti. Gaafii kiyyaa taphufaa. Tole egaa gaafiin carraan na bira ga'e. Odaa shanan maqaa waamii jedha. Odaawwan naannoo shanan. Tole. Odaa shanan. Odaan uummata Oromoo keessatti muka kabaja guddaa qabudha. Garuu odaan kun immoo odaa shanan kunis moggaasa mataa isaanii qabani. Yeroo amma dandeenye yaala odaa shanan keessaa odaa bisil. Bisil. Odaa nabii odaa bisil.
Yaa yaa. Kana qofaan beeku. Harkaa badee. Odaa nabee. Odaa meeqa deebiste? Odaa nabee, odaa bisil. Odaa bultuu. Sadii. Odaa bultuu. Jabaadhu. Lama si hafee jabaadhu. Odaa. Kana deeggara sini. Kana wal Kanaaf qabmee kennaaf. Duratti ati walakkaa qabda. Odaa kana guutuu isaa yaamte taanaan walakkaa sasiifan guutu. guutuu isaa yaamu kan lama ta'e sadeen yaamu. Kanaaf keetuma kanarraa kee yoo fixu ta'e guutuu kenne isa Yaalaanis garuu- kee walakkaa si kennee jira. Walakkaa. Meesh. Yoo muluu yaamte malee yaaluudhaan qabxiin argattu. Odaa bisil. Tokko. Odaa bultum. Lama, Odaa roobaa. sadii, Odaa nabee. hin jenne dur. Hin jenne. Ishee. Afur. Odaa buluqa. Argatee jira. Argatee jira. Kanaafuu walakkaa duraa sun guutuu taate firte jechuudha. Tole. Guutuu odaa akka akkuma sarree isin yaaban odaan shantu jira. Odaa shana kunis odaa roobaa, odaa nabee, odaa bisin, odaa bulluqii fi odaa bultum jedhamu jechuudha. Odaa kanallee beekuun dirqama barbaachisaadha. Kanaaf gaafii keessanii walqixallee miti. Xumurameera. Naggasaan walakkaa sanitti guuttatee jira. Akka gaafii dabalataatitti immoo gaafii tokko isiniif kennaa jechuudha. Tole. Akka gaafii dabalataatitti isinin gaafadhaa abbaa dursee deebisetu argataa jechuudha. Abbaa dursee deebise. Bokkuun meeqa? Shan. Kanaaf naggasaan ijjaatee jira jechuudha. Ani taanee sifan qophaa'a ture. Deebisee jira bokkuu shantu jira kooda Hidhachuuf qophaa'eera. baay'eetu shanii. Kanaaf ka Oromoo keessatti waa shanan kanaan beeka. Waa shan waa baay'een beekamnaa odaa shanii bokkuu shanii gadaan illee gadaa shantu jira akkasumatti waa baay'eedhaani wal qabsiisa jechuudha. Guddaa galatoomaa guyyaa har'aa kana asirratti argamtanii tapha kana nu taphachiisuu keessaniif gaafiif deebii kana nuuf godhuu keessanii fi guddaan isin galateeffadha. Gara dhumaatitti yaada yoo qabaattan carraa isinii kenneetini gara xumuraatti deemu. Tole galatoomii illee carraa kana nu kennite sagantaa akkasii nu faana bashannantee qilleensa irra oolchuudhaaf nu waamuu keetiif guddaa galatoomii. Asirrattis immoo gaafii waan nu dhiyeessite akka of laallus hawaasni isaa waan baay'ee akka nurraa baratu wanta ergaa dabarsuudha kan waliin dabarsine. Ergaan ani dhaamu maal akka ta'e beektaa? Jechuun dargaggoonni akka keetii kun wantoota akkanaa hawaasni hawaasa biratti dagatame akkasumas hawaasas bashannansiisuu waan danda'u wantoota akkanaa qopheessanii qilleensa irratti dhiyeessuudhaan akkuma afaanota biraa afaan Amaaraatiin fakkeenyaaf yuutuubii hedduu irratti wanta adda addaa dhiyaata. Karaa Oromiffaa kanaan garuu baay'ee gadi bu'aadha baay'een jiru waan ta'eef haala kanaan jajjabeessinee bakka guddaa gahuu qabna. An jedhu yaada qabaa galatoomii. Galatoomii nagge. Tole ani illee kinoo riyaan koo baay'ee kaasee jira waan hin dabaluu qabu. Guddaa galatoomi siin jedha guyyaa asitti keessummaa kabajaa guutee nu yaamtee nu wajjin mari'achuu keetiif uummata nu duuba jiran barsiisuudhaaf tattaaffii gochuu keetiif guddaa galatoomi siin jedha. Sittaa baru jenna. Guddaa galatoomii dhaggeeffattoota keenya guddaa isaan galateeffadha keessummoota keenya keessawuu naggasaan gara yuutuubii kiyyaati irratti bakka baay'eetti hojii isaa yuutuubii kiyya gubbaa irratti yookiin yuutuubuma kana jalatti fe'amee jira hojii isaa laaladha hojii babbareedoo qoosa garaagaraatitu jira naggasaan nama qoosan beekamu sanaan illee wallisaa dhalleedha nama reefuu gara aartii kanatti